Booyitan barana. Gisee kaasitu qoricha nyaachisee naan jettan, gisee kan amma immoo garanaan gara isinii kadhee jennaan garanaan birrii kaffaltana birrii nyaatte naan jettanii, ani hospitaala sanan dhaqe moo ani maal godhe naan jettan mee anaan. Innaantee nama birrii 1000 nu faana kenniteedha bakkachuu dhiisa maaloo bannaati. Amma ayyee gammee isheen nu godhe, gammeen ergu gammeen aduu isheen itti godhiitii maaliif Nuti laa nama ati suuraa nuti keetiin amma nama bu'aa 300 ani immoo birrii 400 bu'aa jira. kennedha. Kanaafuu siin jenna barqaalii nuti Ayyee bakka keenya ati nuyi kuma kan meeqa barbaadu. kennite? Dirooni ati akka isaan birrii kana nyaatan eessaa dhageesse mee? Dirooni Laazam garaa baqaqsuu qabanii. Bakka dhageesse nutti himati. Bakka dhageesse maal guruppii keessa jira miti ani maal jechuudha? Ati har'a ta'ee har'a akkamitti wanti tokko murtaa'a? Paaspoortii jechuun torban 2 15tti deebi'a, obboleessa kiyyan. Birrii kun gannii kana nama meeqan block godhe beektu? Nama 3500 block godhe. Quxuxurii jalan olchi jara kan hunda. Na fayyadaan gaa kun qulqulluu wajjinan taa'a amma samuuna kana, dhugaa rabbii, qulqulluu qulqulluu akka bishaan amboo'a wajjinan taa'a. Qulqulluudha isin bar. Lakkiiti gookoo tokko dhiimee sii wayyaa. Maal lubbu? Le'een lakkii. Maaramii Qiddist Arseemaa Tawaadoo kiyyatti nafa ijootiya. የኦሮሞ እጅ እንዳታስገባኝ መድኃኒዓለም ሆይ፣ አምላኬ ሆይ፣ የኦሮሞ እጅ እንዳታስገባኝ መድኃኒዓለም ሆይ። እኔ እኮ ለምንድን ነው ኢጃዛ ቤት የሚሰራ ታውቃላችሁ? ብሞትም መዳሜ፣ ብኖርም መዳሜ፣ ብታመምም መዳሜ ተጠያቂ ናት። አንደኛ ለዚህ ነው ሀፍቴ እኮ ገለተው ልቡ፣ አንደኛ ለዚህ ነው እኔ የመዳም ቤት ውስጥ ቀረቅር ብዬ የሚቀራው። ሲርበኝ መዳሜ፣ የሆነ እንዳል መዳሜ፣ ሲያመኝ መዳሜ፣ ቂጤ ሲያመኝ መዳሜ፣ እግሬ ሲያመኝ መዳሜ፣ ዳሌ ሲያመኝ መዳምዬ፣ ራሴ ሲያመኝ ባናዶል መዳንዬ። እኔ እናት መዳሜ ለማኝ አይሆንልም። እኔ ለማኝ ጌታዬ መድኃኒዓለም ከዚህ መዳም ቤት ወጥቼ ኦሮሞ ስጠኝ ድርሃም ብዬ በኋላ ደግሞ ኦሮሞ ዘቀዝቆኝ መሰደብ፣ መድኃኒዓለም ከላይ ከምድር ውስጠኝ እናቴ። መዳሜ ቂጤ ቂጤ ስር ትለኝ እቀጥፍለታለሁ ለመዳሜ። እኔ ለመዳሜ አና ከሊጠቲኒ ከፍ አለ ወዬ ከሊጠቲኒ ድሩብ ከሊጠቲኒ ክልሸሹት በመዳም አና ما في مشكلة ديميج حبيبتي أنا. Har'a immoo footoo tokko itti galabbaxanii boonaa ko boonaa baaleeni maadhani narra darbaa takkittiin ta'e wanta kanatti barreessee si argatan jira. Deem achuma gaafa dhimmuma kana dhimma kana mana koo keessatti barreessina. Qinqinaamota mataa qulfii mina gabbaኝ taadhaa gabbaኝne nagalchee nagalchaa waa'ee keessan keessa jiraa dimixmaadhi kee asirratti wanta kan barreessin block si godhan, block block si godha. Habibti, ani filteriin qabu kattan fataa jechaa jira. Wayyee koo, lubbuu koo. Intala fagaara qaraa summii fagaara abbaa keetti, sanyii shaarmuxaa, sanyii 66 ilmoo sheexana hudduu qaraa, intala haadha gidiraa gadaboo haadha kan baata haadha gidiraa, sanyii bakka baatee immee sanyii tulluu Arsii keessaa gadi biqilte, minnii haadha gidiraa, sanyii riphmaa isintu riphma nama nyaachisa bar, sanyii tulluu waan ofii yaaddu nama maqaa ofti gaggi, sanyii Shawaa kanan beeknu, sanyii mortuu falfaltuu fagaara qaraa cittoo hudduu qaraa, minni ilmaan xonqaayii, ilmaan caatii, ilmaan haadha furrii haadha gidiraa. Isin ifan obse bar fagaaratti gobaa isin naqan malee isin tintaa sanyii minnii wani sanyii baala nyaattee bultu haadha gidiraa takka takka fagaaratti gobaa isin naqan sim siyalaa jennaan hoolota haadha Shawaa sete kan fagaara raasee Suudi Arabiyaa keessa qaxxaamura badee biyyaa bahe, ilmaan haadha biyyaa baate haadha gidiraa, minni sanyii falfaltoota mataa buqqee, sanyii falfaltuu, sanyii xonqaayii haadha gidir. Isin malee kan xonqaayii biyyatti godhee biyya fixe lafarraa hin jira. Ilmaan hudduu takka takkaan fagaaratti gobaa isin naqa bayasi haadha gidiraa wannooleen jiraazim jennaan irratti gaanuu isaati barra xoliyaate hudduu hudduu teessan tiraafikii hudduu teessaniiti mootii jin haadha gidiraa dubbattu takkittiin ta'am bajbaacaa. Sirran jiru. Ani samoona kan wanta isin jalaa zim je'ee fi warri dhibame kun haafee hojjetani. Maanninetti keessanis isinitti lakkaa'a. Ilmaan afaan malee nama tagbaarii nama bira hin dhaabbanne. Ilmaan mataa furrii. Sanyii tagbaarii of keessaa hin qabne, afaan malee tana malee tagbaariin hojjettan isin. Minnoota horii hoolota arabaa eeguu malee maaliin beekamtu isin? Minnaamochi. Haadha gidiraawwan. Takka takkaan huddutti gobaa isin naqaa kana barbaaddanitti. Shuxaaf sanyii haadha xonqaayii wanii sanyiin teessan xonqaayii malee maal beektu waan biraa addunyaa sana irratti. Haadha gidiraa. Isin gimmaasha hudduu keessanitti mataa keessatti sheelaa marattanii hudduu keessan miidiyaa irratti bar waan barbaadan isin godhani nan arga bar huddoota haadharaa isin kabajeetan immoo zim jala jennaan bar alba'aa jettan ofirra gadi irratti gadi yaatanii minnich haadharaa. Shawaa seete kan gaala eegu Suudi Arabiyaatti. Ilmaan haadharootaa lafoo deemtan barsin lafoo qaxxaamura deemtu barsin sanyii haadhaa deemtu wani kara deemtu waan haadharaa kara deemtuu haadha gidir ilmaan haadha cittoo lafarraa isin hafitu barri haadha gidiraa safara keessanuu na fidinan mana barumsatuu si wajjin hin baradhu ilmaan haadha tortortuu xirooftota ilmoo ajooftota ilmoo sanyii caatiin hudduuf mataa gara gara bittinneessite naatti na harti bilaallesh haadha gidiraa ምን አባሽ ላድርግ ነው የምትይኝ? እኔ ነኝ እግዚአብሔር እኔ ነኝ እናሽን እኔ ስለቅስልሽ አንቺ እኮ ፋራ አረግሽኝ እኮ ድቄታ sirran jiru cimaa guddaan sani ena guddaan ena si hundumaa sirra nana gooftaa koo si faarsa bara koo. Tuni amma kan shaarmuxaa jettu matatti sheelaa marattee hudduun isii ala jirti. Sheelaa matatti marattee ka Bangalaadish gara qiixuwa barri no. Eegalee dubara shawaa immoo hin agartu hudduu ishii ba'etti mataa ishiitu hin agartu immoo qirqimboo. Nan dubbisinaa dubbisanii na waraabbachuuf taatan baran takka takkaan huddutti gobaa isin naqa isinan beeka maankaa kana ija isin kaa'a. Sirran jiru odii godhaan siin dhagana gooftaa koo si faarsa bara koo. Na guddaan na guddaan hundumaa. Ayam qurqura habibi qurquruma kiyaanan bo'oonani. Qurquruma kiyaanan mana madaamii tiyaa keessa fataa jaa uniformii koo godhe. Injifannoo koo lubbuu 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 lubbuu. Maal jetteet immoo? Asirra taa ilaal. Ilmoo shaarmuxaa diqaala. Sinnatti kennamu sitti narraa fudhata biyya koo ilmoo hudduu mageeja. Mageejaa haadha gidir. Intala haadha gadaboo. Furrii akka keessanii kana shawaa keessatti dhalatee mataan hooqa haadharaa. Iski ati baqaraa bayi mana kana manni kun si haadha duratti footoo ta'e gadi galabaxxee birrii gurratte naan gattaa miti. Birriin bara kanaas mataa keetii irratti qulfii haa hodhattu cittoo. Birrii gurratte naan jaaraa godhe nagumaan dhufe. Birrii si haa lammata footoo ta'e maxxansii koo dubbadhu man TikTokii tan arda. Tiijii kennaa isiniin jee dur. Ajaa'iba bichaadha lubbuutu ajaa'iba bara ajaa'iba qabna. Farsoo sammuna kana naqanne lubbuu sira arra'ee illee dhugaa rabbi farsoo naqadhee tan arra'ee tan dhabe dhugaa rabbi. Farsoon akka mo'aa ta'e beektaa? Beektaa? Lubbuu too fayyite galata Yesuus Kiristoos maaramii too galannaa ga'u nuu fayyite nuu fayyite shuu isinii haa jedhu baga gammaddan. Oromoo koo baga gammaddan nuu fayyite dhugaa rabbi. Kadhannaan keessa nu dhaga'e waaqni keessa nu dhaga'e yaa rabbi galanni si haa ga'u gooftaa koo. Nu dhaga'e dhugaa rabbi nuu fayyite ganniin teenya nuu fayyite. Boru insha Allah ija ifaatti walitti gadi yaana. Baga gammaddanii Oromoo koo. Baga das isin je'ee. ብሔር ብሔረሰቦች እንኳን ደስ አላችሁ። ገኒዬ ተሽሏታል፣ እግዚአብሔር ይመስገን። በጣም ነው የምወዳችሁ ሁላችሁም። ብሔረሰብ ማን ነው ደግሞ አንተ? Fataa jaa isin. Baga gammaddanii, baga das isin je'ee. Kadhannaan keessan nu dhaga'ee waaqayyoo itti boochan imimmaan nuti gannaqne nuuf dhaga'e. Isinan jaaladha dhugaa rabbii. Baga gammaddan Oromoo koo. Maal Goobazii nama mana alaabaa jirtu laal. Tiijii tiijii Goobazii taate of dandeechi. Tiijii tiijii jedhan hundi isaanii. Kanaafuu mee muka hudduutti isaan gatti ishiin har'a taanaan dhugaa. Ani tuqina ammaan achirraa gadi bu'aa jiraattu yoo dhiisan waa jiraattu nu fayyaddi nu kofalchiste kalaas maal irraa fuutan. Kunniin hoon jira kun ajandaa argatanii kana sitti lufa. Amma warri maallaqa nyaatamni kun akkam ta'an ayyee. Ana bara mana isin ijji nyaatanii bara. Maaltu nu galchane nu? Raafee nan guurani. An tigisti irraa fudhaa laala akka funyaan qabe. Raatii bee Ishiin illee kennite bar birrii ishii 1000. Arabanii kasaaree. Caaltu Amma warri Caaltu birrii kan amma warri Caaltu birrii kan ashandaa kun kana amma jijjiiri micaa'oon teenya bilbiltee haa gaafattu ashandaa kana jijjiiri amma ishiin bilbiltee bilbilaa gaafattee miti qoratte bilbilaa miti yaa bilbila laal deebistu. bilbilaa miti viidiyoo jira Nu boroo ganama la irratti ilaala. Boroo ganama la viidiyoo nu deema. Mucaan viidiyoo hin kun ani barbaannu. laal viidiyoon na bira jira. Viidiyoon lubbuu viidiyoon galakkisa naaga mucaan kun galakkisutti maaliif maan irra tan caccoo gam akkuma dura jammartatti galakkise ati maammee ani galakkisu ishee. Ishee micaa'oon bilbiltee naannoo jettu ashandaa Gadi qayyar. lakkisanatti ganama anaatu gad lakkisu deema ganama isaan hundinuu viidiyoo irratti ilaallatanii naa gad lakkisa. Galakkisa ani galakkisa Dhugaa gadi achirratti galakkisa agartan. keetuma sheer godhaan. Bas. Isin hundinuu warra dheengadda gartee ati namummaan qabdu ati maarreedha ta'ee na abaaraa turtan sun gartee dhiifama isin Dhugaa dhiiseetiin jira dhiifama. dhugaa rabbi jettee isin dhiisan maan waaqatti amantanii jettee isin dhiiseetiin jiran maaliif waan dubbiin beektan Ani dhiifama si isin gaafadhe galee dhugaa. dhugaan agartee Dhuguma waan taateef na seemi abaartan. maal kecha jiga biran. Ani jina kecha jiga guyyaa 3 mana tsadda'uu Laala dadhabe fa'a. hunduma nama irra duulee hundaafuu waan dhiifama godheetiin jira. Dhugaa viidiyoo dalagee dhiifama si gaafadha ishee. Akkamitti namni dilan isin sorbee Abshir namni kun dila namee akkamitti shawwadamee wanti Eenyudha? godhuudha Muniir mucaa Muniir jedhamu beektaa inni illee naqqa'ee ture dura. Qaama na hojii. Viidiyoo Nagalchi kaasnaan yaadan jee qaba. barreessee jalaan deemale hin kaasuu hin jeen. Hin deebisne. Jalaan bu'aa galchi bootaan jiraachuu baannaan. Maal gootu? Hammaas inni dhufu isaan uffee. Laa bootaan ni jira bootaan bootaa lama jira. Sulitami suura ishee kan godhatte ana aarsu jammartanii yamma siruma suura mashii ta'uun argu dhugaa. Ambar dheengadda. Ganniidha gannii fi gammee naa dhiyeessaa isin hin jenne gammee fi ganni naa bitaa isin hin jenneen. Ee jettee turte. Caaltuu hundi keessan nagaa isin taata. Tokkoon siin wajjin teessee dubbachuu hin dandeessu ree. Tokko sobdii waan taateef. Amma quraanaan itti fida warra kiristaanaa wantoota hannaan deeman hundaa'u asichitti nama famous hannaan deeman hundaa'u nuti jala qonneetuma jalaa baafna jala yaane. Anillee si faana jira. Wallaahi si Diroon faana viidiyoon jira. argin Mana viidiyoo nama hundarratti argamu beekaa dhugumatti. Viidiyoon nama fakkeenyaaf nama iccitii hin qabanne ijoollee hundatti hin argin akkuma viidiyoo. Inni ergoon maraatee wayi nama obboleessa nama Caaltuu ati gantuudha. Deemasi baalagee. Itti hataa Nama sirriitti amantu yoo ta'e malee Caaltuun hin deeggaru. nama hundatti akkuma viidiyoon argin. Viidiyoo kana baasa maal rakkattani? Amma caatu lubbuu dhaggeeffadhu. Caaltiyyee. Viidiyoo beektaa amma dura jora intinaa jara iqaafa hidhaa turte waraabdee kaatee viidiyoo sana maaliif gubde? Maaliif Maaliif ka'e viidiyoo sun? Viidiyoo sun ka'ee jira bar. Maaliif kaafte qoy? Isaan nu dhibee miti reeme. Nullee isan nu waxaan indoo mina mannee gaaf gizee sin haasoftan. Oon achi dhagee laalu sheekii godhu ka'eera wanti sun ahaa. Waliin rakkanne jennaan gara keessa finne kan jedhu sun rumuufii ta'ee jira jedhee TikTokii jalaachi waan maal inni wanti kun jedhee sanan yoon gara deemu. Kaampaanii kaasee? Bara viidiyoo sun power qaba beektaa dhugaa rabbi nama miliyoona nama meeqatti ilaala nama 100,000 meeqatti ilaala bannaati. Ani immoo eessa gaafachuu Kan inni share beektaa maaliif godhanii kaasee? asii viidiyoo sun immoo kan ka'e nagariitu jira. Hin jira waatu jira asii galee. Si kaase moo yaani ajaja namaatiin namni kaase naan kaasa? Lubbuu caaltuu. Ara.